akkam jirtu namoota biizinasii jalqabuuf akkasumas namoota biizinasii keessa jirtaniif yaadannoo akkasii ta'uuf yookaan immoo akka of argataniif waa isin yaadachiisu kan dhufe. Innis maalidha? Namoonni yeroo baay'ee ani hojii dhuunfaa kun hojjedha, biizinasii dhuunfaa kun hojjedha jettanii waggoota baay'ee dubbatu. Tu kanan argadhe, tu kanan qabaadhe, tu qarshiin qabaadhe, tu opportunity tokkon argadhe, tu waaqayyo kana keessaa na baase. Baqaan gumgumnaa jechuudha. Waaqayyo yeroo waaqaaf lafa uume akka irratti dominate goonu yookaan immoo dhiibbaatti uumne jiraannuuf malee lafti nurratti dominate nu goote akka jiraannuuf nu uumne. Kanaaf perfect timing jira jedhee yaadu. Biizinasii kee jalqabuuf perfect timing wanti mijataan sirriin jira jedheen yaadu. Maaliif addunyaan kun tokko gaafa hir'atu tokko gaafa guutu kan biraa hir'uun biraan dabalata. Biizinasii dhuunfaa koo jalqaba gaafa jettee yaaddu neetworkii gaarii yookaan immoo konnekshinii gaarii yookaan immoo biizinasii kee sanaaf bu'aa gaarii kan sii fidu dhabuu dandeessa. Dhabuu dandeessa yeroo siin jedhu iffartii cimaa isa kana dura argite caalaa kan si barbaadu yookaan cimina cimaa kan si barbaadu jira jechuudha. Cimina kana keessatti egaa maal gochuu qabda? Fakkeenyaaf qacaramtee hojjechaa turte yookaan immoo hojii qacaramu kana keessaa immoo hojii qacaramu biraatti jijjiirrachuun barbaada. Mul'ata kee ta'uu danda'a jechuudha. Dhaabbata irraa dhaabbata jijjiirrachuun himtu akka mul'ataatti waan lakkaa'amuuf jechuudha. Dhaabbata qarshii xiqqaa namaa kaffaluu irraa gara mindaa gaarii namaa kaffaluutti jijjiiramuun mul'ata namaa ta'uu danda'a. Yookaan immoo dhaabbata ofii hundeessuun mul'ata namaa ta'uu danda'a. Yookaan immoo warshaa ofii hundeessanii mul'atoota garaagaraa jira yookaan karoora biizinasii garaagaraati, karoora jireenyaa garaagaraatu jira jechuudha. Kana keessatti yeroo sirrii qarshii yeroo fi humna sin barbaachisu waan sadan kana wal takkaatti argadha jettee ni yaadina. Yeroo humna qabdanitti qarshii dhabuu dandeessu. Yeroo murteessitanitti qarshii dhabuu dandeessu. Yeroo jijjiiruu haalota keessan jijjiiruu dandeessanitti haalli isin qabu jiraachuu danda'a. Kanaaf haala kam keessattuu ofirratti murteessitanii ofirratti decide gootanii iddoo jirtan irratti stable taatanii jiraachuu kan dandeessan yoo ta'e perfect taayimii keessan ofii keessan baafachuu dandeessu jechuudha. Yeroo baay'ee amma namoota tokko yeroo dargu dhiibbaatu gara sanatti isaan baasa. Dhiibbaan jireenyaa, dhiibbaan hojii, dhiibbaan haalotaa, qaala'iinsa maali haalonni garaagaraan dhiibanii gara waan tokkotti nama baasuu danda'u. Garuu ammas dabaleen kanan isiniin jedhu perfect taayimii mul'ata keessanii argachuu yoo barbaaddani qarshii too eegdanii yeroo kana fakkaatu, yeroo kana naaf ta'u, yeroo kana naaf jiraatu, yeroo kanan godhadhu tu jettanii umriin keessan dhumee mul'ata keessan sana galmaan otoo hin gahatiin akka hin darbinee fi mee waan qabdanii yaada qabdaniin karoora qabdanii sana qofaatiin otoo jalqabdanii milkaa'aa taatu jedhee yaada. Kanaaf mee akkas ta'e haa jalqabnu.